Akka mooltan daawwattoota keenya Oromiyaa Broadcasting Network irratti qophiyaan dhufuu qabanii dhiyaanneerra. Keessummaan keenya har'a obbo Saamunaa Rakkisoo jedhamu. Obbo Saamunaan sirna barnoota afaan Oromoo qopheessuu keessatti nama gahee isaanii bahatanidha. Akkasumas kitaaba mammaaksa afaan Oromoos barreessaniiru. Yeroo ammaa soorama bahanii jiru. Yeroo sirna dargii irraa kaasee hanga ammaa as dhihoo kanaatti sirna mootummaa lamaan kana keessatti hojjetaa mootummaa ta'uudhaan sirna barnootaa akkasumas ministeera barnootaa fi biiroo barnootaa keessattis yeroo garaagaraatti hojjetaniiru. Gaheen isaan taphatan guddaadha. Isaan waliin turtii taasisna keessattuu yeroo hojjetaa turanii fi soorama boodammoo waan hojjechaa jiran irrattis xiyyeeffannee waan muuxannoo isiniif ta'uu danda'u isin biraan qaqqabsiisna. Hanga xumura qophii keenyatti waliin turan. Anaa dhufu isiniin jenna. Anaa akkam jirtu. Sooramaa fi hojjetaa ta'anii hojjechuu fi soorama bahuun akkam? Hojjetuun baay'ee gaarii. Hojiin yeroo hunda karoorfatanii waan itti deemanii fi nama jajjabeessaa nama kakaasaa. Kanaaf hojii irra turuun baay'ee gaarii. Soorama irratti yoo ta'anii tumaan soorama baay'ee jedhanii hojii malee yoo ta'aniitiin jedhanii bututuu fi jechuun humna fixa ta'aa yaadda'aa yaadaan bututuu ta'a. Haa ta'u ammoo akka carraa ta'ee ani aga soorama baay'eetiin jedhee kitaabaan qopheessaa jira barreessaa jira. Isin hojii irra jirtu malee. Hojii irra jira. Hojii mootummaa dhiistan malee. Hojiin isin hin dhiisne. Maqaa keessanitti dhufuutii obbo Saamunaa Rakkisoo kan jedhu maqaa kana yeroo durii fi yeroo har'aa dhaloota keessan yeroo isin maqaan kun isin mogga'ee jiruu fi dhaloota har'aa gidduutti maqaa kana akkamittiin hubatu jettanii yaaddanis? Gaafii gaarii maqaa Oromoon akkanumaan ka'een baasu ta'eewwanii wal qabsiiseet ta'eewwansa irra hundaa'ee maqaa moggaasa. Fakkeenyaaf maqaa kiyya yoo fudhannee jenne Saamunaa jedhamu kuni yeroo sanitti wanni guddaan ammayyaa meeshaalee ammayyaa kun hin jiru. Saamunaa ammaa mataan isaatu hin jiru. Baraan dhalalli kana yeroo duraatiif Saamunaa magaalaa san dhufe. Warri daldaltoota magaalaa san fidanii amaizii kana gabaa bayanii arganii bitanii galan. Saamunaa ittiin illee yeroo sanitti saamunaa addaati. Saamunaa nafaan miicatanii hin urgoofti. Biftillee diimaa. Kan isin dura turan saamunaa kanaan dhiqanne. Kanaaf isin carraa qabeessa akkas taana. Akka sanitti gaa'ee yeroo sanitti saamunaa jechuun isaan tokko urgaayaa, bareedaa, deebi'aatiin ammoo qulqulleessaa. Fi waan amma kunuun akka afaan faranjiitiin fireesh waan jedhan waan amma waan mishaa argadhe jechuu irraa akkasii hiikkaasan. Booda gaafa mana barnootaa dhufeetiin galu hiikkaa biraatti na mudate. Turtiisii waliin taasisnuun namoonni baay'ee hubannoo guddaa akka argatan abdiin guddaan qaba. Mormaa maqaa keessan irraa kan kaaneef gaa maqaan kun waan nama ajaa'ibu baay'ees qaba. Boodas wanta baankii irrattis hin mudates hin kaasna ammallee miti. Meegaa gara wanni taa deebiin hojjese sirni qubee jenereeshinii na jedhamu hin dhageessu. Qubee jenereeshinii dhaloota qubee hin jedhama. Qubee kana sirna barnootaatti eenyu gashi kan jedhu garuu yeroo baay'inaa isaa. Sirna barnootaatti akka galu eenyutu aarsaa kaffale? Akkamittimmoo gara barnootaatti gale mataa isaatiin? Sirni barnootaa wanti afaan Oromoo kun akkamitti jalqabeeyyuu kan jedhu namoonni baay'ee quban kabale. Adeemsuma isaa akka waan salphaatti akka waan laayyootti haa ilaalanii yookaan haa beekanii yookaan dagannaarraa haa ta'uu wanti sun badaa hin himamu. Isin immoo iddoo sana jirtu. Sirna barnootaa namoota hojjetan keessaa tokkodha isin. Mee haala yeroo sana nu yaadachiisa? Baay'ee gaarii galatoomii gaafii mishaa.
Qubeni gara huji barnota kanatti yokin gara sirna barnota kadfete ni kagale para kuma kuda sagal sadditami shanaka akosabi kanatti inni kun ta'u ka dandae motumman dargi jige motumani ehadigi gafa biya qabateti jedu wanni guddani jijirani fideti jede yosani motumma ceyumsa tudabate yero yero ma kana fakkata akamma amma kunu barre ngadda yero jijirama sani argitani mi yero akasisan motumman kunin jige inni harobni dufeti jede kuni jijirama gudda fidu ufi wanama onnachi su hunda qabate dufe isakeesa wonni guddani parasanitti akamurtayo taasifame motumma sanqofo duntan motumma cee umsa kana ero hundesani charter jedani her inni irratti hundai charter jedama charteri sanille worri kara oromo otini abao bakabu ani dakane baye waan guddaa gumaachanii jiran chaartir nusaniilu barreessuu isaatiif warraka obboleenco lataafa amma gaafa mootummaan ceyumsaa kun uumamee seerri isaa barreeffamuu fi gabbu'u wanni guddaan achi seera san keessatti kaa'ame sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessa jiran akka humni biyyaa danda'een afaa ufiitiinii baratuu ijoollee isaanii barsiifatuu hin danda'u ka jedhu seera mootummaa ce'umsaa san keessa gale. Inumaayyuu akkasumatti akkasumaan hin baratan barsiifatuu ijoollee isaanii barsiifatu yookiin baratu hin danda'anii qofa osoo hin taane ijoolleetti gara ijoolleetti mana barumsaatti yoo dhufu haga kutaa saddeeti afaan isaaniitiin maazer taangisa jedhu san ijoollee ofii barsiifatu hin danda'u ka jedhu seera san keessa jira. Seera kana hojiitti hiikuuf amma isaani warreen Tigraayi TPLF fi bosona keessa utuu jiran afaa ofiitiin barsiifatuu jalqabanii jiran achirra hundaa'anii namoota sabaaf sablammoota kaawwan illee waan kana gaafiin durumaan tureera karaa oromootiin illee karaa saboota kaawwaniiti illee dhiibeen dhufne malee ka oromoo baay'ee dhiibee dhufee jira yeroo bara dargiitu soo isa saniin irra hundaa'anii eeyyamni kun dhufee then akkuma eeyyamni kun eeyyama jechuun miti seerri kun hundaa'e. Gaafa seerri kun hundaa'ee jedhu warri ABO gara ministeera jahaa wayiitu kennameefii jira. Achi keessaa inni qooda ka fudhatan qooda mootummaa ce'umsaa isa keessatti qoodni isaanii gara ministeera jahaati isa keessaa wanti baay'ee namatti tolu ministeera barumsaa nama Oromoo ka ABO bakka bu'ee jedhetu qabateera. Isatu shummamee isatu jechuudha aangoo san isaa tu qabatee jira. Maqaa isaanii yaadattu? Maqaan isaaniillee obbo Ibsaa jedhamu isaantu ministeera turan. Akkuma murtiin sun murtaa'een hojiitee akka galamu afaan Oromoo afaan barnootaa akka ta'u tattaaffii jalqaban isaan jechuun akka karaa caasaatiin hojiin kun akka eegalamu tattaaffii godhan. Tattaaffii saniinii hayyoota walitti qabuu leenjii kennuun eegalame uduma bakka qabatama tokko irra hin geenye sababa siyaasaatii fi sababa adda addaatiin mootummaa ce'umsaa keessaa bahe. Amma yoo bahu qophiin kun akkuma eegalame lafallee uduu gadi hin qabatin biraa deeman. Amma rabbiin galanni haa gahu ministeera barumsaa keessaa namoonni Oromoo baay'eetu jiran. Haga itti aanaa ministeera isa amma ministeera deetaa jedhaman kunniin isaan sun jiru qajeelfamoota adda addaa keessa namoonni kunniin jiru.
Sona mo niku wanka na lafatingane tatafi godan akka wonni kun hujira olu. Yo kana tatafi isani kana godame tokko kesai. Sadditami shan barnoni afan oromo kunin hin e galama yedani yada wanka banifi godinal e immi ilalutti ergani ijollen barsbar ufu barsisa ta ani afa oromo kana barsisani akka filamani dableleji barsisota akka galen tasifami sanadura garu namon namma barsisa da filataman kun sirna barnota kamratin da kan zambratan eyye isenis debalate chuko eyye isenero sana gehen ke samalto yero sani ani magala mabatu kanatti it gafatama sadarkala mafature manarumsa manabarumsa amwan kana bai tigammanenulle gamachun ega atur ijollesani wani bai ega figari ijollesani fila warra filikesa tok ijolle titi aidi mana lenji barnota demtu san lenji rabata lenji versi sota demansani akit chikesa galudandae sera waiti to kamadura lafata etujira ittigafata mani mana barnota sadarkala mafa batu hoggana kore barsisota filu kana sun seru manjira so seru masanin yollen kunin gafa qajel famni dufe yolle kana filu tikanu yosani dabusha jedamet yokena musha kibba jedamet worini kibba kunille kambata fadiyalle asjira as oromiya ma kesa oromiya as debi anijira bulchin oromiya jala bulchin oromiya jala jira hammitokko anota anunni hammitokko amma fakkeena fakayosan qabadu alabaani asture akana gara olanunille ana lama wayi gara butajara kana ille achi debi ejira ama jo lenka ani dufani jo len amma fakkeena fi alabaja alaban arsin baye ulke sama kajira afa orom olle himbe kani amma isan kun filam uf dufani barsi sudaf lenji ani barsi su afa oromo o amma afa oromo kana mo kabarsi su danda ufi barsi su leka ka julle oromo oti amma julle kana filani gurbato kona macima wayititu nawalin ture itti anakiya achi mana barnota sadarkala mufa batu sanit mammi abdi yamu amma zawalin mariyan julle ku yodu fanni jadani himbin in isa wajini li alaba kulli tolle turrer julle kana himbinne amma malgone julle ken qofa filatutti malifi isan qofa ka itdimani hojjetu danda kan kote dani kan ka hojjetu danda kanafi jolle kana wambe nu fi amma gafi wayi gafi gara da masaditi gafi lama isakkin gafi lama ufi qabad amma gafi kana kaisa make na gize zin ranfi du gafi kana kaisa tokko ka anga hata ature jolle te ne yorufte normally gafi ka ko pai gafan jolle kan ni le gafi ka da gafan neti wanto kottiman kun cubbu mitille amma kenafi horini gafa male dalate guddate maljeda ma yedega never ijolle torba gafi kana kama me abdi qabatelle akas ijolle gara torbat gafi me tokko kana kaysaya devi suwani ndendinde tole kana fi jolle robo hum des jolle qulqullu fille mali garu gafi che wanti sanitin dabani fi malinni wanta kana jowel qabatu bekum sa kana qabani mokka eye dalota al oromo wan intane fi gafi kana mbekani horin gafa mali dalate guddate qulullu jedam argitai qulullu amanu ammo gafi kana yero akka amma kana wonni hum diman tamemit typical wonni hum dinu kabadi yalle badi yumman bekama kamagalalle magala amman bekama tole gafi na gafa tedebu jolle acci ergin jolle akuma ergamaniti nu dusalle injira jirani biro barnotalle baname
biro barnoota yoo banamu biro barnoota oromiyaa jechuun oromiyaa jechuun biroonni hundinu bizuma tokko 84 dhuma irratti namoonni ramadamanii achumaan biroon kun yoo banameetiin jedhu akka carraa ta'ee biiro dhufe biirotti as na jijjiiran. Isin itti gaafatamummaa kan fudhattan gara biiroo barnoota Oromiyaatti jechuudha. Biiroo barnoota Oromiyaatti. Amma duraan ministeera barumsaa jala turre achii biiroo barnoota Oromiyaatti dhufne biiroo barnoota Oromiyaa yoosuu daddafneetiin qindeessinee humna namaatiin meeshaan garuu amma yoo dubbatan salphaa baay'ee guddaa ture guunnee. Sanuu kan Oromiyaa guutuu tajaajiluu danda'u dagaa. Eeyyee kan Oromiyaa guutuu tajaajiluu danda'u. Biiroo haaluma saniin qopheessinee namoota ramaddiifillee baay'ee nu dhimne maaliifi. Ministeera barumsaa keessa warri turanii warri Oromoo ta'anii akka kaqana siin jedhe sadarkaa olaanaa irra turanii jedhanii itti ministeera deetaa akkas ka turanii jedha hundinuu hin dhufannu. Hin dhufanii yoo jedhan biiroon gizma tokko humna namaatiin sanuu humna namaa ciccimoon muuxannoo kan qabaniin guute. Akkuma biiroo kana qophee dhaabateetiin biiroon asii hojii jalqabeeni. Sirni barnootaa amma gaaffii keessatti dhufa sirni barnootaa illee akka jalqabamu godhame. Isin siyaasa keessan turre jechuudha haala kanaan as keessa turtanii itti gaafatamummaa dhaloonni kun qubeedhaan haa baratu kan jedhu fudhattanii akka hojjettaniif kan isin dandeessise walitti dhufeenya siyaasaa waan hin qabaanneef. Siyaasaa hin qabu. Siyaasaan qabu deliberatiilii illee dida'allee ture. Gaafa amma namoota kanneen ramadanii namni yoo sanii pirezidaantii naannoo Oromiyaa turanii jedhanii Hasan Alii jedhamu. Paarsonaalii illee oduun taane as yuunivarsiitiitti yeroo barannu yuunivarsiitii kana baratanii na beeku fuulaan na beeku maqaallee na beeku na erganii akka achi keessa galu jedhanii hin dide hin galle. Maal keessa akka galtanii? Jechuun political appointing hoogganaa wayii na godhuuf warra hooggantoota kana gisee filanii jedhan na ergan hin didee amma gaafa dhufee akka ekspertiitti dhufee biiroo eega qopheesse hin booda haalli biraallee haalli gaarii wayii dhufee ammallee. Haalli gaariin dhufee jedhe maali? Bar dhufu barnoonni kun hin eegalamaa jira. Barnoota eegalamu kanaafi. Godinaalee irratti waajjirran barnootaa banamuu qaba. Ameerikaa asii biiroon qophaa'eemi. Waajjiroonni barnootaa kan amma argitanii beektan kunillee yeroo duraatiif seenaa saba kanaa keessatti dhaabatuu qaba akkuma biiroo kana. Achumaan isaan kana warra hooggantoota pirezidaantiitu ramade. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa. Maadhi as political appointee jedhameetti isaan turamadde. Barbaadan isin siyaasa kallattii lamaan jiruyyuu kan abaa'oo isin barbaadani kan mootummaa isin barbaadani. Kanallaa lama irraa bilisa taatanii waanuma uummataa qophaa'uman ofuma keessanii hojjechuu barbaadan. Kanaaf wantoonni wanneedhaan jiru ejjennoo mataa keessanii qabattanii baatanii maali dandeettii sana beekumsa sana kan isinii kenna? Akka sirna barnootaa kana hojjedhu jechuun sirna barnootaa akka hojjedhu kana kakaase duubatti deebii fi mitii barootan dargiisanii mitii bara Haayile Sillaasee irraa qabnee waa'ee gaafii siyaasaa Oromoo fakkeenyaa fi waa'ee sabboonummaa waa'ee bilisummaa uummata Oromoo. Qabsoo godhaa turre bara Haayile Sillaasee irraa eegalee qabsoo godhaa turre qabsoo san keessatti illee waan baay'ee naa amma yeroo sanii uqubeen ufumaa ubbarsiifne. Qubeen argatanii fidala laatiiniiti. Laatiiniin ammoo ingiliffaan barataa turre. Soo isuma isaa ufumaa ubbarsiifne. Amma seenaa biraa gizee biraa kaasuu hin dandeenya. Inumaayyuu yoo sanii kunoo taayipaayiterii harkaa tanatu jira. Isin barreessaa ani mataa kiyyaa for the first time namoonni hin jiranii karagaa baaletti raabsaa ture. Barreessaatiin namoota dabarsaa raabsaatiin ture bara Haayile Sillaasee.
So kana fi amma fedi gudda afan kuni akkanu guddatu radio of television ina kadubatam san gize baaye isin waja kan rawanje tan imbeta wayo san jeda turo amma kam e debi atini gazetan takkawaiti tuture imbeta ni barisa sani yollen barisa ke sojjetulle e sarama professor mahdille izani le dan ne dubisaati jajjabe saati tur kana fi fedi qamna won afam kuni afam barnota akataw afan uji akataw to the extent gafin amalle ka atin jiru afam biyo le sale akataw malifu man kuni ni kuma yo sana ga malle miliona hagana le yon ta ini yo masan yo sani le ummata biye kana hin cal hatikatu miliona diddam ya kuma sanje dan to afudan miliona diddam shani nu so domajin afan saba gudda kuni afan biyo le sata u kaba kayedu ya da qofadun tani qabso tuture qabso goda tu hayle sallasechu eye qabso tuture then televijini radio on saati tok duran daqiqa soddom akas argan qabso sani barisa argan gazeta then it siku kamna malifi argite akuma yo atichimte wa tatafat wa ma argat kana fi imin won akasisun fedi akasisun qab fedi qofadun tane qabso sanin amma gafa akagare motuma ceum sake satti chafini sabab sablamno afa ofitim barsifatu hindanda an yaga kuta saddeti jedam gafa murtae murtisan ilil jenne fudanet isisan dadabne ujira ulfatu figichi ture kanaf garana ufundanda ame tolega hasa sinfanatasis nunga namonni sena dubajiru beku turajirata wan fulrajiru gafo jetani sena namonno jetan ittim bekamu qaban dinqi sifamu kan qaban senan sun dokachu tir injiru kan jedu ndalo ta kube ga fajenu dawo ta kenya ga waye dalo ta kube namo ta kube dan baratan jechu daf demna garumo sirni kube barum sakesat akaseno namo ntaisan mo injiru ante fsani fis galate fanani barbaachisa dawo ta kenya turtin boda urte debna sirni barnota kamittin koppa sirna barnota koppo yesumata satin yerosana nanole daf bifa wal fakkatatin kenname mo akkam antore fakkamittin koppa e kan yerosana tade worri sirna barnota biyole sake saturani afan mo fi bekanini qayel fama tokkotokunu kenen qayel fama isan kenen sa irra hunda uni witinen hojjetama witinen kuni witineni hojjetamu suni Celebes jirama witine kana akuma biyo lesatit tokotaet hojjetame gafa isakane enu tojjeta gare amma nanno radufe ogeyo ta nanno radufantu kara kana fakkena fi barnota hawasa kuta tokko yolle yo mal baratte waya kana khaya ya da kana khaya jidani akasin kuta an ya nika am bergit gije tokko timita amma fakena yero durasan akana no ke natitti kuta tokko yolle mala barattu jettani khaya jidanit qajel famanu kenani hala sanin ya da kenne warikuwani nanno kuwanille kuta sanitti ijollen kuta tokko tananno tigray kana yedani kayatan isakan wali cunfanit afan ingilifat jijirame hundisa afan ingilifat jijirame boda akka etiopiatit celebesin Summary of topics. Kana jet ame. Mata dure wan barnota gurguddo sanatu ichura silabasechun. Gurgudda san Kana jet ame bay. Isa santu nanno wor expertos ofankana ogejos ofankana kenname gala akananno kesanit akka ada ummata kesanit dibia kitaba barat atifi
kajel cabersis aku pesa aja dan ini kenal. Hal si mana no kesanitin, hal si mana ada sanatin kan? Ada sanat sanatin jalan. Isa sana kasing galak jecung dia cibiru ti dia bine kopi sanjal kamne kuta toko kasih ti hal sanini. Ega kopai kuta kena kuta toko shen lama jahajer akasih deme akasih ega kopi sini ufi yada. Dan ha akagar itu lafakin nemboda kitab matan kitab ekitan ugar matan sundemne ogi yutatulala gehi mata mata kesani tabatani tuga kane chun ka umsada buurada kube generation jenne ka wamnuf hoji hoji chaturtan kesat ko rafatani tu ante fechada namoni rosana tatafia masana rawo chaturan esa juru hala kam kesa juru namoni imajiran halagari ralik banyak insani halagari rajru, awakkan abiosani namni serna bernota federala rai gadidufe serna bernota karena akka kopesunuti halagari ini nuhogan aturani fi wanumdayu halanumijesati turani ero durani serna bernota biyolisake nama turani tarfasa digayram, baye nama cuma le, nama rendeti gudal lek abu, nama sabah kena file uka makaban. Amma isan kolleji lumpa, wike sojatu. Iro amma. Isanin juru, expertota kawan ille baje isanin kaya dat lukesai. Yosan akka experti titille bodoh gana le taani, ujatatin turani, jailu umar. As university, wimpinnya kanati akaran budini turani amat wan irajinan beku, aci juru, bayan isan aci kesa juru, malaku wakuma amat doktor malaku wakuma yeramu isan lihat sebab university bersisu, cahala nami jenulle isan lihat sebab university juru, bayan isan kuwan amu baka dada biru dada rakajirani namun di kabat dukesa, marga debalo. Baik nama cima, wan gudda gumaca ni jadani, akasuma negasirpa. Jadi akasit tindewan. Bayar ni sani hinjuru, alagari irajuru je. Garu asirat curah fidam. Garu asirat tuan di tokoan ni ni, lugu bat ufi. Tuan di tokoan ni ni baik, ye kerana jad ufi ada nawam tani. Lugu rapi wan karena na negafatu kesanif. Baik ulfadal, baik gudda darab bisina gudis. Mali wan ni karena jad ufi. Namun ni kuni, namun tu biji kanaf, mata kanaf, kubi generasi ni kena umuf, namun ta ilah abso gudda askesat diwarra kafalan. Garu ada, kan ni ni mitka wali kama kama wamni asit tindan deh nummale. Isang kun garu, mutuma orumi atin hinda gatamani miti hinga taman. Wani naga disis. Fi wanyat dan agak fatu kesannya. Fi leh tiga madet ambikku namun ni kuni namota ugamani biyakanafi. Wang gudda olan. Ol meti gudda olani. Jaza gudda abantu. Ada dagatamanit kuno baka tiga ru lubu ninjiru. Tok bayang umti santu lubu ninjiru. Dalota kan agak faragitan. Dalota ma kubed ambrate. Biaya sahogan ukan agak fargitan, kani baka gara-gara tiho jujur itu kan agama kan horat ikan agak fargitan, malu sendiri tidak aman. Lalu tu mama juru kan nargitan, malih miri kesan, malih nama sanaf kapsaya kata dani tercukut. Wanti nanti tidak ayamu, ugamani gamacu gudda, wanto ko ibsu fi jeconi nama hangkatu, ugarubatu jolengkuni. Jolie gafas kuta toko, tegafas kuta shani jal kabani. Ada banyak nisani, doktor atau taani. Kitabasin kopes tenarai. Kitabasin rai. Ama, bakafir eodim, bakafir banki atau wajramu tu ma atau karumfa kamali atau, yo akan wante yo yakin talaya yo berrese jira de berrese karena yo tikenu. Talaya kan tu pun sama rak so sini. Saya nak kisah seorang kalimba yang disani narib batu, juga dubatu viwanu matai halakesa lufne isan ammo kayo tujira karora tujira kayosan
isan ittini barataatin turan akka biyyaatittille akka naannootittille akka ummata keennaatittille kaayoon barsiisaa turre hoggan allee turre kaayoon sun bakka nuu ga'ee aadha qubee jenereeshin kana yoo arginu waan isaan dalagaa jiraniif waan isaan godhaa jiran yoo arginu dhugamaan namni allama dhaladhe jechuun kijiba anii fi hayyoonni ogeeyyoonni sirna barnootaa kana keessatti hirmaannee ijoollee kana barsiisnee asiin geenne lama dhalanne. Baay'ee gaariidha. Egaa wanti guddaan kaayyoottiin sirnuma Haayile Sillaasee irraa kaastanii ittiin qabsaa'aa turtan sirna dargii keessattis barsiisaa turtanii immoo hawwiin keessan uummanni koo yooma afaan isaatiin barata kan jedhuun yeroo sanattis akkasuma tattaafachaa turtanii boodarraa haallis mijatee siyaasaan fudhatamuu irraa lakkii waanuma kaayyoo uummatichaaf hojjechuun hawwiyye jettanii isumatti ciccitanii waan hojjettan sanaan immoo milkooftanii har'a qubee dhaloota qubee kan arguu keessaniif anis baga gammaddan jechuun barbaada. Galatas qabdu waan ta'eef. Tole egaa wantoota garaagaraas ni kaasna. Turtiin booda daawwattoota keenya walitti deebina kitaabni isaan barreessan jira keessattuu mammaaksa garaagaraati. Mammaaksi dubbii fidaa dubbii fixa waa baay'ee of keessaas qaba. Daawwattoota keenya isarrattis waan haasofnu qabna. Turtiin booda walitti deebina. Daawwattoota keenya walitti deebineerraa. Egaa keessummaan keenya obbo Saamunaa Rakkisoo jedhamu nama gahee olaanaa taphatanidha keessattuu sirna barnoota afaan Oromoo hojjechuu keessatti jechaadha. Qooda mataa isaanii taphataniiru. Akkasumas immoo kitaaba Kuula Dubbii jedhu jildii tokkoffaa mammaaksa Oromoo fi hiikkaa isaa kan jedhudha. Guutummaatti mammaaksa qabatee jira. Uummanni tokko dadhabaa qabaa, jabaa qabaa, hayyuu qabaa, wallaalaas qabaa. Wanta uummaticha keessatti hin barbaachisne akkatti gorsu beekaa, akkatti hambisu beekaa, akkatti immoo waan gaarii immoo itti gorsu beekaa. Mee akkaataa barreeffama kitaaba kanaa naa kaasa. Dhaloota qubee kanaa wal qabata. Amma yoo sanii yeroo mootummaan illee akkasitti seeraa murteessee wanni hundi biiroon barnoota Oromiyaa illee waan hunda mijeessee baruma barnoota yaalii kana jalqabnee jenne ijoollee kutaa shaniitiin dhaqee to'annoo of gaafa deemu barreessaame. Maali wanni barreessaa jedhu mammaaka. Kabeeta akkuma beektan mammaaka mammaaka oduu durii hibboo shekollee jedhu bakka tokko tokkotti kana alfaan kanneen barreessaa jedheeti ijoollee kutaa shanii gaafatti baratti aanu kutaa jahaa akkasi barreessisiisaa ture. Kana waan isaan barreessanii fidan. Harkatti qabattu. Isa sanii fuudhaa galaan fuudhaa galaan. Ammaanni kuni achii walitti qabe. Kuma kudha lama walitti qabe. Kan ijoolleen naa barreessan. Achirraa kan wal fakkaatu bakka garaagaraa godina garaagaraatti dha kan isin deemtanii ilaalaa jirta. Hunduu godhe Oromiyaa guututti. Kanaaf iddoo kam hammamtu wal fakkaate mee hamma kana keessa kuma kudha lama keessa mammaaksa kuma lama walitti qabdan keessa. Kan wal fakkaatu. Mammaaka ijoolleen waan naa kennanii fi waan ijoolleen kunilleen akkasitti itti xaaranii waan barreessanii jedhanii mammaaka san akkuma jiruun barreessee harkumaan dura. Guutuma isaa gara fuula hedduuti. Fuula akkas 60-70 barreessee egaa ka'een booda yeroo akkas saantimii argadheetiin gargaarsa argadhee jedhu kompiitaratti naqame. In barraa'e kompiitaraan. Kompiitaraan barraa'e gaafa achi wannaan qubeen tartiibaan kaayee jedhamee kompiitarii ajajamee walii gadi naqee sirreessu mammaaka 2012 san keessa mammaaka 4,300 akkas adda yoo ta'u kuwa muluun tokko keessaa yaase. Garri 7,000 gara 6,000 wayii warra wal fakkaatu. Kun maal agarsiisa? Kun wanni agarsiisu gaarii gaafii mishaa galatoo. Waan lama nuu ibsa. Tokko uummanni Oromoo hagama haa adda fagaatu eessa haa jiraatu aadaa ofii. Eeggatuu qofa osoo hin taane dhalootaallee dabarsaa aadaa ofii hagam akka eeggate. Maali kun maal mul'isa?
adanille haga fere yu adalle fagate lojade tokuma akkaqab afan isalle tokuma akkaqab me ama jennu hibo mujatin baresite sani wanni baye nadinkisise tokko daimatti santu jaja keset baresuzi lamma tammo hibo onkuni asbadda biyam mando sikko jennu kanatti hibo hibifamu gize daimu manu hibifata tintur lal matunasi kilometer ba jahaf way badda robe iraga makasin faga kofale irayo fudatte kilometer kumaf way hagam fage nagana le dimame magala ke selleta ame samni oromo ada ufi hingan afanisa hingan gatu qofale utuntane gatu qofale utuntane daimani fille dabar saara kana mamma nakas wal fakkatu nisa tokuma ada isa tokuma nafan isa akka e gametti deema ajira wanjadu na ubachis asuma ke sama maxi amma wanis injetan de gerto ko argera harmi lama taus anan tokoda lagni makan sagar ger taus bishan tokuma wanto nakasi kunjuru godina godina nisa qonnu maqa abras ta kekeninu agosani sawamnu oromon garu tokkuma kan jedudha kana gar sisudaf mo sin godina le hundara demtani oromo hundara demtani mamaksa kuma kudala masasabdani kumni afurif dibisadi wal fakkata kumni jaf dibitorba amin kumni jaf dibitorba wal fakkata kuma afurtu addadada kana isa guddatu ummata guddabrat wal fakkata kunammo ummanni kuni afani nille ada anille sen anille tokkuma isam waliga wal rafagachun rakon technology ro sana jiraga ma technology nille amasana wal kunam sisa jechun ndo gaba tokko ole galen jennu kanaf to walin arginu ya danu wa wal fakkata hasa jira jechu mana ke satti ja kale to namota fi subanno kataouf mamaksoto tokotoko jalli se manjada sin hi kasanatina kenne tochu barbarin gaggababstani wanatemtu cila wagga du fudaqanif harrahin weddisani jad maljechu namni wantokko cila kana cila yokin sirna sirna jenna sirna sirna sani fagojira qopin sirna kami fu qopin barbachisa noga hata umale sirna gana fagojiruf adda jala Shitobitani shakalte jatanofte ufirrakistu ufirrakistu e qopina pojirutta e garu kabar dufutif barana gammachun e jala le akamale ufirrakisun e ufirrakisun barbachisun barbachisun ero mesatti wonumdu wonumdu ero satti bukke figowan karabu sandemte e wakana update diko jakan olbatet jiddi karamasan ka acci yo qajete karamasan gowan ille wama ati ithimte male wama ati jedi jetten jeda male wan branje kuna mo karabrati yo fudanne namni tokko akkanama titti kayadu yota if yada sirri yo qabate wan ufi yadev wan ufi itti amane goda male wan namni godi yedin godu nama gutu tau qaba nama gutu sa uqaba kunamma waye buketi waye yonati fuduntane gowati fuduntane namni tokko uf dandae ufi uf beke demu qaba male akuba buke fi gowasan goma buke le garaka jelchen demu qabu uf dandae dabatet demu qaba ufi yaqitin kana sirrida kan jedu wanta laman anis anasirrida yo jede do fira yani laman tokko isa kam sirrida kan jedu daga male isma sirrida yana mi fanan figo miti madale madala madale sanu madali ufi tin kudate ti demu qaba bufan jabatus sibilan jijjiru jada ya bufan jabatus sibilan jijjirun tuni maka kana wal fakkatu tujira guddat efi tisimni kurrem buqisu isajedu san tol kana ma maximani si debisu nenda ba ma kasi maga ka ti kavelli akasi karavi wolli to koile kesa cimina amfi qaruma uf kesa qabantu
qu'arumis akasis u kessa yojirate namni tokkolle waan baay'ee hojjeta garee xiqqoonille waan guddaa hojjetuu dandeetti baay'ina uduun taane ciminaa fi qaarummaa qaaruu waan jedhin beektaan qaarummaa keessa jirutu malee jabina keessaati. Namni tokkollee waan guddaa hojjeta gareen xiqqoollee waan guddaa hojjetti baay'innaa miti. Kanaaf buufaa kan jedhamu kun kan sibiila ittiin tumanidha. Buufaan sibiila ittiin afuufan. Afuuftuun sun qilleensa guddaa fuudhee waan itti gadhiisee fi sibiila sana jijjiiru. Kana jabina keetii jechuudha. Jabina waan qabuuf sibiilli hin jijjiiramu. Malee akka waan ka'umna. Akka silaa itti afuufamee fi jijjiirama. Kanaafuu namni jabina qaba taanaan hamma fedhellee qilleensitti itti dhufullee dandamatee dhaabbatee kaayoo ofiitii fi cimina ofiitii waan ofiitti amansan qabatee deemuu qaba. Cabaa irratti baqaqaa ulfarratti bokkokka jedha. Baay'ee waan gaarii illee waan nama dinqisiisu. Kuni. Ammoo kan mammaaksatti yoo deebisnaan jettan cittoo irratti fanxoo kan jedhu tokko. Kun amma maal mul'isaa rakkoon jira. Akka dhuunfaatitti illee haa ta'u akka hawaasaatitti illee. Rakkoo san uduu hin furre rakkoo sanii uduu fala hin kennine bira taa'uu ta'aa yookiin ammoo dadhabaniillee ta'aa. Uduu rakkoo duraan dhufteen furre tabraa irraa ida'amte. Kanaafi namni rakkoo yoo mudatte daddafee yoo jala furaa deema akka dhuunfaatitti illee akka hawaasaatitti illee akka biyyaatitti illee rakkoo yoo daddafaa jala hiikan malee yookaan akkuma amma jenne kana rakkoo irraan tuulamaa deemteeti. Caalaa garan taanetti oofti. Hammeessiti jechuudha. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya irraa waa guddaa hubachaa jirtu jedheen abdadhaa. Egaa waan muraasa of harkaa qabna. Ammas turtiin waliin taasisaa isiniin jenna. Mee gara waaltinaatti isin deebisuuf jedha. Waaltinni gama tokkoon akka mootummaatiis irratti hojjetama. Aadaa fi turizimiin hin hojjeta. Waaltinni afaanii barbaachisaadha jechuun waal ta'uu qabu kan jedhamu jira. Gama biraatiin immoo lakkii waaltinni barbaachisaadha. Yes garuu immoo. Loogaaf loqodaan immoo akkuma sanatti turuutura jiraata. Inni sun miidhagina mataasaa qaba waan ta'eef kan jedhu immoo yaadonni lamaan jiru. Isin asirratti yaada mataa keessanii kaasuu dandeessu. Kitaabni keessaniis immoo looga yookaan loqodaa arsiitiinidha kan inni barreeffame. Mee kanarratti yaadanaa kennaan. Waaltinni afaanii barbaachisa. Sadarkaa amma afaan Oromootti jiru kanatti waaltinnaa fi dirqamuun yookiin waaltinnaa fi. Waaltessuuf cinqamuun nurra hin jiru. Maaliif? Afaan Oromoo afaan saba bal'aati. Saba guddaa as biyya Itoophiyaa kana keessa qofa osoo hin taane biyyoota bahaa yookiin biyyoota gaafa Afrikaa kana hunduma keessa jira. Jibuutii, Sumaalee, Keeniyaa akkasuma gadillee haga Tanzaaniyaa illee hin jira. Kabiyya kan yoo dhibnee jenna. Amma afaan saba haganaa kanaan dubbatamu beekamee hin beekamne hin baane ol hin baane jechuun kiyya barreeffamaan haasayaa kunoo adda addaatiin barreeffama yoo jenneen kitaaba qofaa miti. Gaazexaan jiraata. Wanni adda addaa baruullee jiraata. Kanaan deebi'aati karaa sabquunnamtii meeshaalee sabquunnamtii kanaan baay'een isaa hin baane ol. Wanni ol hin baaneef tokko fageenyi isaa kun badhinni isaa kunillee dhiibbaa tokko qaba. Deebi'aati afaan kuni haga jalqaba jaarraa 20ffaati jechuun waggaa 89 dhibbaayyuu hin guunne afaan barreeffamaa ta'uun isaayyuu saniyyuu hayyoota biyya alaatitu dhufanii
afol adada itin barresati turan fakena for the first time barakuda sadet afurtami lama biya germany itit ijolero san gabrum angurguramte akakuno brillesan acci geten yero duratif kuda sadet afurtami lama germany chitoko kusa chichota barresu kajalka suniyu acci edu addancite sabab rakinna biya kanatin kuno engadda jechu jahatam mankes kuda sagal jahatam mankes ka faranjoni asu faniye dan barresu ka egalani jedan so ammalle yo ta etin jede ammo botani kuda shanni yo guddat didama jennu me baruma kana kesa kitaban barraya ajiru ka arga ajirtan kusa barno kusa jechu ta ka baya ajiru ka arga ajirtan kitaban baya jiranille isan suniyu sadarka isani ka egetani mit kanaf afan kuni hinqoratamni hinqoatamni akasil lafajira gandajira badiyajira so amma mal waltesita mal tu fera waltesita midani leme midadam oru gudda qabda datte imama tokocha yokin muhagata wi irahamte midan ke yakanu majetta il log yu ka hinar kitabiatu hinar kitab borana medam boran literature borana me mal tojir literature enu barifamni hogbaruni kuno harari mal tojir kayenu makana yo fudatte tinjette akka fakenna fajil machaftu lama tikko wa babbay ajira tikko wan yenna leka bani wan dursa leka bani hata uyu kamani machatu akka barbarumu bayenjiru katulama meti gana mando sikku meti arfan kaldo meti mal waltesita kana waltesunil afanu fiyu ufwaltes ademu danda ana magarana yogafi ketisi debet injere waltesu didda fu duntane doktor tilawun gamta tu ay waltesa kana irratti kitaba zani toko kesatti wadubatan tole kitabo ibarresani jiran kitaba kab akki barresani jirayo argite dubiftembe ko yokan dubisu indandetu loqoda isan namagudda ayu biyagara biyikun qabdu kesan namagudda olana loqoda acci ilu ababuratitti hasayamun kataban mali jedanun isuma isan mayo debiyo kenani afan kuni namu wa haga dandae asbasu qaba ila fakene zani zan fudatani namu haga dandae asbasu qaba mali fi gana bai himbani qacce ta gam jirtutun qacce namu hundinu loqoda nanno isati kitaba barresa yo asbase afan kuni bara guddata bayyata qulqullinna le argata deema ufi ufwalte samale ila bete kasita qofa kessa fudat atama september restami wan bayyegabd kusa bayyegabd kabarbad kessa filtet wan barbad sayada kan keetin ibsat kulilla kasgul de ufi ufwalte samale walte zam sera labde biro ijarte walte sa gize inture gize kenesanille sirna barnota kan akam qopesin sirna barnota qopesin ijollen godina kudalama rayu ufan ogeyoni sirna barnota tawjetan gafa dufani janante ne amqarasit ne selebesisen selebesen yokopes ma chun selebesen sa rewo legal ama fakenaf kayo santure waye daiman ama fakenaf daiman lagabuke yodemte bishani baddi akan wankas lagabuke yodemte bishani baddi kajeru jechima kana me afudan ama gafasan fakken akana kana hima buke jechijedu kesejiru oges nanno macati sorry nanno macati ufayo yese hi uno kuninta u kitaba gize gulala kesa bay malif aka mando sikotit bukeri kabra qaba kesabas anille wan intale akasin ullo qawantuk
Chacun comme nous, matin à terre, quitte millions de nombreux fondateurs marquato, assumant experto de didamos domen terrain, qu'on connaissait bas à tintour. Canafi, avant gadijira, anam kitab kanafan luga wana enu akarsiti takaluga, akaluga arsiti himbang ni an. Akasi timba tokofa mamanya akan masih injil sa oromia hum daeraruf barefamichi mamma ki tu isa ka zamen fin ka jannu akam injil sa ninu heka gafa kennu ani deliberately jachun sorry akakulkulina akahubatamaf gudinna afan kanati fille akagumachutti jechota arsi jechota gafa kitabban kan nimbarri sababa daddati fitin fayyadam tulan kala fajiru jechota san fayyadam etini barres amfa kenna fi ajennu mammani muno kula wonije dan kuni kula jechon midagina qutuba baredina je qutuba fu am hinjiru qutumni jecha kusa kamin kesa lenjiru hima kami nu kitaba kami kesalenji je chakana du amfidu ba du e baka hindu ahinafa qutuba kabralle akuma kana je chonna dadda am kitaba kana kesalti jiru je chonni hara anumtu kana injiru kitabu ta kan kesatna garre aske satar kanafi kitaba dukut launi san wonni kase je defi akana basa wan isan je danifi isan fudatu isan jedani huduntane guddinna afani kanaf gumacha kanafu waltesun afa ufi uf waltesa biron abateti malifu dura himbani kenan dufne akamma zinjedesan haka kuno lali mata kuno qacce mulayeti oki adami hidufne duga tole kanafi tole saatin genyesufi tole saatin genyes no dangesaga wanto tagaragara nikas nagara fulratis obien sinfana wano jetu fechu koti garuga figwa murasa hafanjiru waye kesanamoni beirku barbadu yero masora mabatani jirtu malu jechajiru malu jetu kanjedu dura sensoratis kasne turre kitabo tafarka qabdu kitabo tangami fidani duftu kanan boda sine sila oso akafaranji tay biye redem dani biye kanada wettu umurini se kanam sine feye maturre akabiye kenya tigaru rakoba ye qabna umanni kuwa kesawat darbutu rajrata bekum se dabalechu turajrata wante ifnam nakka kesani kunmo abare sutti akajirtana timtani mal kitaba meqa yegnu sinerra amati kitabni kuni jildi tokko yeda jiddin lamafalle tumrame qulqullaayeti nisma maksu okay kanuma kunamma qubi yofudanneti njenne haga qubi haye amutitu asjira kafeti njede jildi lamata kessejja tole askese kuma maksame kajirachuda mamaka kasi dibalama fi afurtama inga anga kanadu jildi tokko pakana kessejja jildi kana kessejja asani leketo makasuni le dibalama waykaba tartabu haga nagawtu dufaachu haga nagawtu dufa achin itti anseti wonni babada ajiranjiru fakenna fi wellu wonni jedamu amma nama tokko kaatani wellisa jedani tumana kama maqan ittimoggaet wellisa jedam tole wellisa isamiti tole welluni fi wellisa la fajira injira hi konsani gargari hi konsa ille gargari ba yedani fagatu mutis jechamo le etanani hi koma ille gargari viti tole garu hujini santi fi halli isaniti wellu kana ya ma shubisa enna shubistu janna wellisa enna nama sagale dane serbu fimo serba sinjama ye choni kun sirida bakka sani jiru mon jirani ga me isun tutimo eye ama serba yo jirame nama sibu serba le yo jirame o marakon ka serba e belu yo jen wellisa ngaru wellisa e belu njanam wellisa e belu njedam wellisa malifi wellisa serba jalala qofa jal qaba ga umatit waye jalala qofa fars jalanu ma fars jalala jechun tajalate dubarti jalate farsa yokin namni dagaye jedammo fudate sunille dubarti jalad wellun jaye waye jalala qofa farsiti inisun dubarti jalatan
dhiiraa miti dhiiraatu dubartii jaalate weellisa soo amma inni sunin duraaniin gizee amma nu ijoollee turre obboleeyyan teenna hangaffan keenna warri jenereeshinii nuun duraa jenereeshinii tokko nuun duraa akka gaarii itti fayyadamu isaan jala dhagaa'aa guddan amma wanni tokko faanti isiillee hin jirtu. Innamas innaan jettee weelluu maqaadhaan bagadi bahee hafee jechuu keessa maqaan wee bakka malee jira haa ta'u maqaan hin jira maala jennuure kana booda miidiyaanis namoota sirban kana weellisa jedhee kan waamu kana maal jedhee waamu qabattan sirbama jedhamee yoo waamame malee amma nama tokko haa fudhannu jaamboo joo ta'e haa fudhannu eenyu jettanii waamtuunis jaamboo joo ta'e yoo sirba jaalalaa qofa bakka sirba jaalalaa itti qofa. Sirba jaalalaa itti sirbutti weellisaa jechuu dandeenya maaliif waa'ee jaalalaati jaalalli sun ammoo dubartiin wal qabata weellisa. Kanaaf taayitilii dhaabbii ta'uu hin danda'uudha. Taayitilii dhaabbii ta'uu hin danda'u weellisaani weelluun sun maal akka taate isa irratti amma hojjadhee almost sadarkaa duraa fixee jira dheengadda mucattii amma na dubbifte sanillee waan tokko tokko akkanuma ammatti kaafte kana kaafne dubbanneetiin jirra mee tokko isa amma sun waan badee jiruufi waan badaa jiruufi. Isin isa sirreessuudhaafidha kitaabichi kan baastan. Isa qopheessuufi. Kanaaf kitaabichi akkuma fixaniin gaanuutis diteel isin faana hojjenna sababni isaas miidiyaan humna guddaa qaba. Dogoggorri hin dogoggorsa yoo ofii sirrii ta'e immoo baay'ee sororsa waan ta'eef kanaaf sanarratti isin faana hojjechuu keenya itti fufna jechuufan isin dubbisuu keenya itti fufna xumura irratti fardi fiigeen dhugaa allaattii hanqisaan kijibaa jedha. Kun amma fakkeenyaaf inni waa'ee yeroo keessanii kana wal qabata wanni kun yeroo amma feesbuukii fudhama feesbuukii yoo fudhatteetiin jette wanni inni oomisha hafarsaa oolu kijiba. Ragatee kijiba achitti namni hagasii dhume yookiin ammoo reeffa gara biraa fidee achi biyya kanatti mul'isaa uummata burjaajessuun kun tokko tokko hin jira. Saana amma namni tokko waan hojjetu qabu qofa akka hojjetuufi. Teknoolojiin sun hin fayyadan dhugaa. Warri irratti fayyadaman immoo dogoggoraniiru. Dogoggora waan hin taanetti karaa hin taane itti fayyadamaa jiru tokko isa. Lammaffaa waan haqa tokko yeroo ibsinu amma keenya dandeettii kee haa ta'u dandeettii nama kamiyyuu haa ta'u yoo ibsinu sirrii isa gituttii fi waan inni hojjetu san ibsuu qabna malee ol kaafnee ol hafassanii. Hanqisuunis. Hanqisuullee hin barbaachisu waan isaan hin mallillee caalchanii dubbatuun hin ta'u. Bara oduun hammaattee duudaan yaada malee jiraata. Oduu. Ama bara kana godhu. Bara kana. Bara wantummaan dhageettu hundi isaa. Gurraa dhageetti jechisiisa ammayyuu gurraa dhageetti jechuun inni kana dhagayyuullee baanne gurraa dhageetti akkuma dhageenya sanitti haafuu jechuun gurraa dhageettiin kun inni wanti fuutee analaayi goote bu'aa qabu wanni keessaa fuutu hin jiru deebi'aa wanni dhageettu hundi guyyaa guyyaani waan ilamee nama suukanneessaati soo bara akkanaa kana. Oduu akka mammaaka kanaa ta'aniiti namichi irratti fuute nagayaan jiraata. Innuma nagayu waan ta'eef. Oba dhagayu. Kanaaf waan badduu dhagayu irra oduu dhagayu baatanii wayyaa jecha oofu. Daawwattoota keenya keessummaan keenya obbo Saamunaa Rakkisooti egaa sirna barnoota afaan Oromoo bocuu keessatti yookaan hojjechuu keessatti nama qooda qabaatan turanii kitaaba mammaaksa Oromoo kuula dubbii kan jedhu jildii tokkoffaa amma ammoo lammaffaas hojjechaa jiru maxxansaaf qaqqabsiisaa jiru yeroo ammaa sooramas bahanii haala kanaan kitaaba barreessuu irratti argamu egaa bu'aa bahii garaagaraa keessas darbaniiru sanas bal'inaan yeroo biraas hin kaasna egaa waan dhageessan irraati. Waan guddaa hubattanitti hidheetanan abdadha isiniin immoo ulfaadha isiniin jedha yoo yaada xumuraa qabaattan yaada keessan kennitanii sagantaa keenya goolabnaa jechuufan. Isinillee waan na affeertanii jettanii fi baay'ee galatooma OBN dhugamaan sagalee uummataati guddina afaaniitiif guddina aadaa Oromootiif
akkasuma seenaa oromooti wanni raawwataatiin jirtan gumaata guddaa waan qabuufi maqaa kiyyaafi maqaa saba oromootiinillee baay'ee isin galatoonfadhaa galatoomaa. Ulfaadhaa. Daawwattoota keenya torban keessummaa biraatiin walagarraa hanga sitti torban gaarii isiniif haa ta'uu nagaatti.